Iraan biyyoota Arabaaf akeekkachiisa jabaa dabarsite. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden fi muummicha ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun marii daqiiqaa 30 bilbilaan taasisan. Tarkaanfiin haaloo baannaam Israa'el daran dhiyaachaa jiraachuu isaatiin ijaaf gurri addunyaam ba'a giddu galeessaa irratti hidhamee jira. Biyyoonni Arabaa kanneen maallaqaan badhaadhan biyyoota dhiyaa fi Israa'el faana michummaa tolfatanii jiru jechuun deeggartoonni warraaqsaa Falastiin barootaaf qeeqaa kan turan yoo ta'u, biyyoonni kanneen akka Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emireet ammoo michuu gaafa rakkoo kan gaafa dhiphinaa Israa'el ta'uun waggoota dhiyeenyaa kanaa oolmaa addaa warra oolaniifidha. Biyyoonni kunneen ulaa galaanaa isaanii dabalatee daangaa qilleensaa isaanii Israa'eliif banuun haleellaa qilleensarraa asiin dura Israa'el Iraan irratti fudhachaa turteef riqicha ta'uun kan beekaman yoo ta'u, kanuma hordofuun biyyoota galoo galaanaa Arabootaa kanaaf dursitee Iraan akeekkachiisa jajjabaa dabarsuuf dirqamtee jirti. Tarkaanfii haaloo baannaa bara darbee yeroo Iraan Israa'el irratti fudhattu biyyoonni Arabaa Saawud Arabiyaa fi Joordaan misaayilota Iraan michuu isaanii Israa'el irraa qolachuuf daangaa qilleensaa isaanii dabalatee odeeffannoo funaanuu keessatti shoora olaanaa isaan taphataniin Israa'el galateeffattee turuun ishee kan yaadatamu yoo ta'u, taateen kun ammoo Iraan mufachiisanii turuun isaanii ni beekama. Kanaaf Iraan ibsaarra baastan tarkaanfii haaloo baannaa Israa'el nurratti fudhattu ka'umsi isaanii qilleensaa biyyoota Arabaa dabalatee buufata waraanaa biyyoota Arabaa keessatti argaman irraa kan geggeeffamu yoo ta'e, Teheraan biyyoota Arabaa kana hammatu tarkaanfii haaloo baannaa akka fudhattu akeekkachiistee jirti. Mara balbalaa Baayiden fi Netanyahuun dhimma tarkaanfii haaloo baannaa irratti taasisan dabalatee akeekkachiisaa Iraan biyyoota Arabaaf dabarsite kan ijoo waltajjii addunyaa ta'ee fi michummaa biyyoota Arabaa fi Israa'el kan seenaan deeggarame irratti gabaasa bal'aa qindeeffannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan haga xumuraatti nu faana ta'u qophii keenyaam like gochuun jalqabaan affeerraa keenyaam yeroo maraati. Yooyyaa shamaa harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam, kun Oromiyaa 24 Newsdha. Odeeffannoolee wayitaawaa golee addunyaa kan ba'a giddu galeessaa dabalatee kan gaanfa Afrikaa bal'inaan qindeessinee toora kanaan kan isin biraan geenyu ta'a. Kanneen yeroo jalqabaaf gara chaanaala keenyaa dhuftan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like, share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti Oromiyaa 24 News waliin turtii gaarii. Iraan biyyoota Arabaaf akeekkachiisa jabaa yeroo dabarsitu pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden fi muummicha ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun marii bilbilaa daqiiqaa 30 taasisan. Tarkaanfii haaloo baannaa Israa'el daran dhiyaachaa jiraachuu isaatiin ijaaf gurri addunyaa ba'a giddu galeessaa irratti hidhamee jira. Biyyoonni Arabaa kanneen maallaqaan badhaadhan biyyoota dhiyaa fi Israa'el faana michummaa tolfatanii jiru jechuun deeggartoonni warraaqsaa Falastiin barootaaf qeeqaa kan turan yoo ta'u, biyyoonni kanneen akka Saawud Arabiyaa fi Yuunaayitid Arab Emireet ammoo michuu gaafa rakkoo kan gaafa dhiphinaa Israa'el ta'uun waggoota dhiyeenyaa kana oolmaa addaa warra oolaniifidha. Biyyoonni kunneen ulaa galaanaa isaanii dabalatee daangaa qilleensa isaanii Israa'eliif banuun haleellaa qilleensarraa asiin dura Israa'el Iraan irratti fudhachaa turteef riqicha ta'uun kan beekaman yoo ta'u, kanuma hordofuun biyyoota galoo galaanaa Arabootaa kanaaf Iraan dursitee akeekkachiisa jajjabaa dabarsuuf dirqamtee jirti. Tarkaanfii haaloo baannaa bara darbee yeroo Iraan Israa'el irratti fudhattu biyyoonni Arabaa Saawud Arabiyaa fi Joordaan misaayilota Iraan michuu isaanii Israa'el irraa qolachuuf daangaa qilleensaa isaanii dabalatee odeeffannoo funaanuu keessatti shoora olaanaa isaan taphatanii Israa'el galateeffattee turuun ishee kan yaadatamu yoo ta'u, taateen akka kanaa immoo Iraaniin mufachiisanii turuun isaanii ni beekama. Kanaaf Iraan ibsaarra baasten tarkaanfiin haaloo baannaa Israa'el nurratti fudhattu ka'umsi isaanii qilleensa biyyoota Arabaa dabalatee buufata waraanaa biyyoota Arabaa keessatti argaman irraa kan geggeeffamu yoo ta'e, Teheraan biyyoota Arabaa kana kan hammatu tarkaanfii haaloo baannaa akka fudhattu akeekkachiistee jirti. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden fi muummicha ministeera Israa'el Biniyaamin Netanyahuun tarkaanfii haaloo baannaa Israa'el Iraan irratti fudhachuuf karoorsite irratti barbaachisummaa tarkaanfichaa irratti walii galanii jiraachuu isaanii Waayit Haawus ifoomsee kan jiru yoo ta'u, Israa'el masaanuu ishee Iraan irraa haleellaa misaayilaa baalaastikii ishee irratti raawwatame kan gaaga'amaa ishee irratti qaqqabsiiseef tarkaanfii haaloo akkamii akka fudhattu ibsuurraa of qusattee jirti. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden tibba darbee michuun isaanii Israa'el buufata niwukilaraa fi boba'aa Iraan irratti xiyyeeffattee haleellaa akka hin raawwanne waamicha taasisanii kan turan yoo ta'u, Tel Aviv garuu buufata niwukilaraa Iraan irratti xiyyeeffachuu malti jedhamee eegamaatti jira. Xiinxaltoonni waraanaa gama isaaniitiin Israa'el buufata oomisha misaayilaa baalaastikii Iraanii fi meeshaa ittisaa qilleensaa Iraan haleeluu dandeessi jechuun tilmaama isaanii kennuun Reuters gabaasee jira. Ministeerri waraanaa Israa'el Yoav Gaalantiin gama isaaniitiin haleellaan keenya waraana guddaa kan hordofsiisu, aggaammii isaa kan rukutuu fi hundaa ol waan hin eegamnetu ta'a jechuun dhaadatee jira. Ministeerri haajaa alaa Iraan ammoo gama isaaniitiin tarkaanfii Israa'el Iraan irratti fudhatuuf deebii waraanaa nuti kenninu haalaan gatii qaalii Israa'eliin kan kaffalchiisudha jechuun dhaadannoo Israa'el kanaaf deebii kennee jira. Fokkorsuun waraanaa biyyoota meeshaalee waraanaa gurguddaa addunyaa keenyaa hidhatanii jiraniif baroota dheeraaf wal gaarreeffachaa turanii kun gara qabatamaatti ce'aa jira. Iraan warraaqsaa Falastiin bilisummaa isaanii mirkaneessuuf wardiyyaa Masjida Al-Aqsaa ta'uuf biyya koloneeffattuu Israa'el jettuun haleeluuf jiruuf jireenya isheetti dhabuu kan himtu, warraaqsaa Falastiin kana milkeessuuf ammoo deeggarsa hidhannoo hanga maallaqaatti biyya sadarkaa jalqabaa irratti argamtu ta'u hawaasni idil addunyaaf Israa'el shakkii malee amanu. Waldhabdee naannawaa baha giddugaleessaa kan hafuura amantaan dabaalame kun hordoftoota amantaa garaagaraa guutuu addunyaa irratti argaman maraa hirmaachisuun barootaaf dhimmi kun dhageettii guddaa argatee itti fufee jira. Biyyoonni Arabaa warraaqsaa Falastiin kana ganuun Israa'el faana hiriiranii jiru jechuun bal'inaan leellistoota warraaqsaa kanaan qeeqaman har'as badhaadhina isaanii mirkaneessuuf Ameerikaa dabalatee biyyoota dhiyaa fi Israa'el faana michummaa isaanii jabeeffatanii imala badhaadhinaa isaanii saffisiisaa jiru. Ameerikaan buufata waraanaa gurguddaa biyyoota Arabaa kana keessaa qabdutti fayyadamuun haleellaa Israa'el irratti aggaamamu qolachuu dabalatee diinota Israa'el irratti tarkaanfii fudhachaa turuun ishee kan beekamu yoo ta'u, Iraan garuu kana booda taatee kana akka hin eeyyamne akeekkachiisa jabaa dabarsitee jirti. Iraan biyyoota Arabaa kanaaf dursitee akeekkachiisa kennitee kan jirtu yoo ta'u, amma booda sochii buufata waraanaa Ameerikaa biyyoota Arabaa kanneen keessatti argaman jala buutee hordofaa akka jirtu ifoomsitee jirti. Buufata kanneen irraa tarkaanfiin kan ishee irratti aggaamamu yoo ta'e, biyyoota kanaa waliin akka barbadeessitu himtee jirti. Ministeerri haajaa alaa Iraan Saawud Arabiyaa fi Qatar dabalatee biyyoota Arabaa biroo daawwii hojii taasisaa kan jiran yoo ta'u, ministeerichi yeroo kana haasaa taasisaniin haleellaa Israa'eliif daangaa qilleensaa bananii deeggarsa taasisuun dogoggora dhiifama hin qabnee fi kan nama adabsiisudha jechuun akeekkachiisanii jiru. Biyyoonni Arabaa kan daangaa qilleensaas haa ta'u buufata waraanaa ka'umsa godhachuun Iraan irratti haleellaa kan raawwatan yoo ta'e, Iraan biyyoota Arabaa kanneen irratti tarkaanfii laalessaa irratti akka fudhattu akeekkachiisa jabaan ifoomsitee jirti. Dabalataan biyya balaafamtuu nageenya naannawaa baha giddugaleessaa booressaa jirti kan jettuun Israa'eliin finciluun gamtaan faallaa ishee hiriiruu akka qaban ministeerri haajaa alaa Iraan kun amanii jiru. Iraan dogoggora kanaaf biyyoota Arabaa kanarratti tarkaanfii buufata boba'aa irratti xiyyeeffatu fudhachuu akka dandeessu ifatti dubbachuu baattus, aggaammii kamillee fudhachuurraa duubatti akka hin deebine ibsuu ishee Reuters gabaasee jira. Dabalataan ministeerri haajaa alaa Iraan buufati waraanaa Ameerikaa keessatti kan argamu Baahreeyinii, Kuwait, Qatar, Saawud Arabiyaa fi Imaareetiin Arabaa yeroo Israa'el tarkaanfii Iraan irratti fudhattu sochii isaan taasisanii fi deebii isaan kennanitti dhiyeenyaan akka hordofan akeekkachiisanii jiru. Ameerikaan gama isheetiin tarkaanfii haaloo baannaa Israa'el fudhattu irratti aggaammii xiyyeeffannoo ishee irratti jijjiirraa akka taasistu gorsaa jiraachuu ishee kan himame yoo ta'u, walitti qabduun miseensota alergii boba'aa kan taate Saawud Arabiyaan gama isheetiin walitti bu'iinsi hammaatee Iraan irratti tarkaanfii namaa yoo fudhatame dhiyeessii boba'aa idil addunyaa irratti dhiibbaa mudatu dandamachiisuuf kuufamni boba'aa ga'aa jiraachuu ibsitee jirti. Saawud Arabiyaan seenaa ishee keessatti guyyaa tokko diina Israa'el taatee hin beektu jedhama. Saawud Arabiyaan guyyaa tokko atakaaroo waraanaa fi dinagdee keessaa Israa'el waliin seentee hin beektu. Inumaayyuu biyyoota birmadummaa Israa'el tiksuuf barbaachisan keessaa tokko Saawud Arabiyaadha jedhama. Ameerikaan Israa'eliin deeggaruu isheetiin yeroo biyyoonni Arabaa qoqqobbii boba'aa irra kaan dursitee Araboota ganuun biyya Ameerikaaf boba'aa dhiyeessitee Saawud Arabiyaa ture. Kana qofaa miti, boba'aa akka addunyaatti sadarkaa duraan addunyaaf kan dhiyeessitu Saawud Arabiyaan bittaa fi gurgurtaa isaa doolaara akka ta'u walii galuun doolarri qarshii guddicha addunyaa keenyaa akka ta'uuf gama isheetiin shoora olaanaa taphattee jirti jechuun qeeqamti. Bara 1973 booda biyyi doolaara Ameerikaa hin qabne boba'aa Saawud Arabiyaa bitachuu akka hin dandeenye taasiste. Waliigaltee Saawud Arabiyaan Ameerikaa waliin taasiste kun biyyoonni Arabaa hafan daandii Saawud Arabiyaa hordofanii boba'aan doolaaraan malee akka hin gurguramne taasise. Gantummaa Saawud Arabiyaan raawwatte kun dinagdee Ameerikaa ol kaasuun Israa'el dachee Falasxiinotaa weerartee ijaaramtee birmadummaa ishee tikfattee akka itti uftu taasisee jira jechuun deeggartoonni warraaqsaa Falasxiin ni qeequ. Doolaarri tiriliyoonaan lakkaa'amu kan Saawud Arabiyaan boba'aa ittiin gurgurtu baankii Ameerikaa irratti dhangala'e. Ameerikaan ammoo peetiroo doolaar kana fayyadamtee dinagdee addunyaa to'achuun Israa'eliin hanga funyaanitti hidhachiiste jedhu. Kana booda ture Israa'el dabalatee Saawud Arabiyaa fi Masriin kaayyoo Ameerikaa milkeessuuf ergamtuu ta'anii baha giddu galeessaa keessatti kan bobbaafaman. Kanuma hordofuun seenaa keessatti mudatee kan hin beekne waldhabdeen biyyoota Islaamaa gidduutti uumame lolaa fi beelli hamaa baha giddu galeessaa keessatti akka mudatu taasisuun ergama isaanii maniin kaan. Waan nama ajaa'ibu ammoo Saawud Arabiyaan ergama ishee kana hanga ammaatti amanamummaan itti fufuu isheedha jedhu. Saawud Arabiyaan hanga ammaatti Ameerikaa irratti doolaara tiriliyoona 1 ol dhangalaasuun michummaa isaanii hidda gadi jabeeffachuu isaa mirkaneessitee jirti. Saawud Arabiyaan Israa'eliif abbaa olmaa addaadha. Daandiin qilleensaa Israa'el gara bahaa fi kibba addunyaa keenyatti kan balali'u bulchiinsa Saawudii fayyadameeti. Huutiin Yemen yeroo sarara galaana diimaa addaan kutan bulchiinsa isaanii Israa'eliif kan banan Saawud Arabiyaa, Imaaraatii fi Joordaan turan. Yeroo misaayilli Yemen gara Israa'elitti furguggifamu qilleensa irratti rukutuun misaayilicha Israa'el irraa kan qolachaa turte Saawud Arabiyaadha. Israa'el yeroo Iraan waliin wal dhabdee hamaa keessa seentu naannawaa baha giddu galeessaa keessaa biyyi hanga Saawud Arabiyaa Israa'eliif tumsee hin jiru. Muummichi ministeera Israa'el Biniyaamin Netanyahuun Saawud Arabiyaa kan daawwate waggaa 3 duradha. Yeroo sana Muhammad bin Salmaan faana sirriitti marii jabaa geggeessuun michummaa isaanii daran jabeessanii deebi'anii turan. Sana booda aangoonni olaanoo Israa'el hedduun Saawudii kan daawwatan yoo ta'u, aangoonni Saawudiis dabaree isaanii Israa'eliin daawwatanii turan. Boodarraa muummichi ministeera Israa'el gaaffii Saawudii waliin ni michoomtu jechuun dhiyaateef Netanyahuun duris yoom diina taanee beeknaam jechuun deebii isaan deebisan ijoo waltajjii addunyaa ta'e ture. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa gabaasa bal'aa qindeeffannee dhiyaannee asuma irratti goolabna. Kanneen chaanala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like, share gochuun waliif qoodaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.